Odaa galchee. Eessa jiran? Waa wanti jiru ati yeroo dheeraa waa hedduu hojjechaa turte ni beekta. Imimmaan hiyyeessaa haqaa turte, haqa namaa deebisisaa turte. Kanaaf diina baay'atte. Waan biraa wanni diina siitti baay'ise hin jiru. Uummanni Oromoo if isaaniif qabsooytee, isaaniif duutee, deebi'anii isaaniif ajjeefamta. Oromoof qabsooytee Oromoon ajjeefamta jee jaarsi tokko. Oromoof qabsooytee Oromoon ajjeefamta jechi namicha sanii yeroo hunda na keessa deddeebi'a. Ati uummata Oromoof waa hedduu hojjette, sagalee uummata Oromoo taate, nama hedduu maallaqa amma garee shiftaatiitiitu waan kana olola sirratti oofaa jira. Yoo yaadatte ani hin raagullee sitti himeetiin jira. Gaafa Dubaay deemtu san akka gaarittiin si ibsee ture. Kanaaf kuni waan takka sitti hin fakkaatu. Wanni sirraa hinaafaniif waan biraati miti. Yoo qaama dabbaa dabbaa kana qab dabbaa keetirraa hinaafanii qaama kee kanarraa hinaafanii bareedina guutuu qabda. Black shokolaattiidha. Black shokolaattiin faranjiinu itti maraatti. Bifa bareedaa qabda. Waa'ee bifaa maqaa kaasuun qabdu. Duulli sirratti gaggeeffamu kuni garee shiftaa sanii garee shiftaa sanii gafirraa eegi. Ammallee ani kanin sitti dhaamu. Ammallee kanin sitti dhaamu gareen shiftaa si balleessuudhaaf hudduu duuba hin deebitu. Ati naannoon if eegi, gabaabumatti if eeggadhu, if eeggadhu. Ani gaafuma Jordaan irraa deemtu waliin haasoyne asirratti illee mana keetitti illee sitti himeetiin ture. Dubaay ani Masri illee dhaqi siin jedhee yaadattaami yoo kara Kaayiroo san deemte irra si jira. Ani Dubaay annaaf hin taane, Dubaay diina hedduu qabda jeetiin si himee jira. Kanaaf garee shiftaatii sirratti duulaa jira. Ummanni Oromoo si wajji jira, si wajji wareegamna, si wajji boolla seenna, si bira dhaabbanna, qaama kee kanarraa hinaafanii markaba too, ati markaba jannate na isin hundi gannii loof gannii loof jedhanii barreessaa jajjabeessaa cinaa dhaabbadhaa naa bilbilii waliin haasofina rakkana kee lafatti furraan siin ja'a akkuma gara gizee biraa natti himattu akkasuma natti himadhu gurubbii jaarree gadi baanee asuma isaan wacanii waa hunda si cina dhaabbanna gabaabaa kunoo nam 2700 jira waan sirraa waa hunda ta'e atii miti waa hunda siif deebisna qarshii takka takka illee maan taane asuma gubatanii jechuu nuutu hojjeta naa bilbilii galatoomii itti fufi isinitti dheereesse. Okay. Namni hin duru jiraa? Dubbadhu maaki maaki dubbadhu horeen keeti achirraan gadaa dubbata dubbadhu. Haayee duraan dursee piippilii uummata adii taatanii jirtan na fakkaate akkan dhagayetti Oromoo tiyyaa faranjii jijjiiramtan ja'an nuti uummata gurraachaa mitichaa jirtan ja'anii qabsoo deebi'uu deemnaa jechuu bikka itti bikka irraa dhufne wallaalaa jirtan natti fakkaata. Duraan dursee hundi keessanuu akkam akkam jirtanii nagaa qabduu fayyaadha. Dhugaa rabbi ganni jechuun nama jabdudha. Intala saba guddaati, intala Arsiiti, intala cimtuudha. Nama kaleessas arras ummataaf sagalee tahu ture. Mana madaam keessa hojjatte. Keessaan dhuftanii rakkoo keessan yoo itti himtan tiktookii by the way tiktookii kiyya caala ka isiitu ummataaf sagalee nama ta'u fakkaata. Manni tiktookiin isii jalarraa hanqa dhumatti bakka nama qofa sagalee ta'udha. Ka dhukkubsateef nama gabbee boo'u tureedha jechuudha. Arra kun isin hin malu. Gurraachoominni bireedina. Okay, dawaa dibattee fuula isii balleessuu qabdi waan itti boontuuf gurraachoomina isiitiin deemti. Uumamaa bar gurraachoominni hin jiru bar addunyaarra bireedin dubartiin gurraattiin bar bareeddudha. Okay, gurraachoominni osoo beektan isin waan konfidensii hin qabneef uumama rabbii gurraachoomina qeexanii. Kun bar addunyaa if duuba deebitee bar isin warra if duuba deebi'ee warri gurraachoomina qeexan jechuudha. Kuni nuti nuti adiidhaa jechuu jirtan biyya adii jirtan malee isin uummata gurraacha akkasitti beekaa. Biyya adii jiraataa jirtan malee araba bira gisee jiraattu adii ibsee ta'e gurraattii hundi keetu gurraattiidha. Dhaggeeffadhaa micoo irraa gad dhaabbadhaa dhugaa rabbi irraa gad dhaabbachuu baannaan walii gabbaana jechuu isin galee Irraa dhaabbadhaa. Hay maal isin goote uumama rabbiiti nama qeeyxani ammas as gad deebitanii baalagee sina siraata hin qabne deemaa qeeqaa ka amala tolfachuu dhadhabde deemaa qeeqaa maal goote hojjechuu jirti micoon tun ummataaf dhaabbatti sagalee taate rakkataa hundaaf dhaabbatti jechuu ganni nama ijoollee daa'ima hin jettu. An famous hin hojjetu deemtee itti barreessini taanaan uummata hundaaf deemtee sagalee Xinnaasha mana hin geessu bara. Ana geessi isheen warri milki ani konfid ani odoon sodaadhe bakka san maal gocha argamu. Iddoo sanitti maal gocha argamu odoo muudaa ofirraa qabaadhe. Muudaa hin qabu waan muudaa hin qabne bakka sanitti argame. Waan muudaa hin qabneefan uummata hunda guutuu keessatti argame. Muudaa hin qabu ree. Maafan maafan sodaadha maa rabbiin na uume bara. Bareedaas fokkotaas bishaas kan uumu rabbiidha. Eenyumaa kan uumu rabbiidha. Hunduma keenya iyyuu kan uume rabbiidha. Kiftii akkanaatillee kan uume rabbiidha. Isin galee garuu bakka sanitti dhiisaa waan hundaa gaafa nama meeqatiyyuu hin dandeenya. Kaleessas eengaddaas hin dubbanne zim jedhe cit jedhe afaan tiyya walitti cuqqaaladhe. Nan laale zim jedhe deebii takka hin dubbanne asaamaa miti ana afaan nyaadhe afaan hin diddi godhe. Kaleessa immoo jaarsummaa jedhamee bakka sanitti walitti nu raranii nu qaban. Kiftinnatii namaa argitanii haga sammuun namaa xiqqaatu argitanii xiqqeenya namaa argitanii ani bakka sanitti nama argamu miti. Waan fedhees ta'u bakka sanitti hin argamu. Kanaafuu baay'een dhiphatinaa isiniin jechuu barbaade kanan. Baay'een dhiphatinaa isin dhiisaa. Zimmataa malsinu. Isin galee dadhabina nama keenya haga dadhabina. Dhiisuun immoo beekumsa malee wallaalumaa miti beekumsa. Beekatu dhiisa. Beeka zinja. Baay'een dhiphamina waa'ee koo isiniin jechuu barbaade tan Oromooti. Kan kanarraa hafe nuti boroo hojii keenyatti hin deebinaa boroo hojii keenyatti nan dhufaa. Waaqayyoon galataa argatu. Hojii kiyya bororraa kaasee nan eegala. Haga ammaatu iyyuu torban lamaaf hojii kiyya dhabee dhiisuufu sammuun tiyya baay'ee na dhukkubdeetti. Haga ammaatu hojii koo dhabee taa'uudhaaf baay'ee of gaddaa. Amma immoo ani gara hojii kiyyaa nan deebi'a. Namaafuu gizee hin qabu ani. Jammarim namaafuu gizee hin qabu. Nama biras hin dhaqu, nama biras hin argamu, bakka namni jirus hin dhaqu. Na argitanii ergaan biyya kanaa dhufe. Anuma bakka girrisaatti argamu. Mana kiyya bakka mana koo keessa. Kaleessaa bakka sanitti kan na dhaabe waan Oromummaa waan taateef bakka sanitti dhaabbadhe. Na ilaallata waa'een Oromoo waan jee bakka sanitti argameen. Malee argamu ture. Bakka biraa ta'e hin argamu ture. Waan waa'ee Oromoo taateef hin achitti argame. Galee san immoo mushkila. Afrikaan hundi gurraacha. Bilbilli kun mucaa sanatti fakkaate dubbise. Ishee. Afrikaan hundi gurraacha. Hundi keenya iyyuu gurraacha. All people Afrikaan hundi gurraacha. Namni malkiidhaan miti kan madaalamu keessaan madaalama. Nama lapheedhaan madaalama. Isin galee. Qoysii gargite. Nama lapheedhaan madaala keessaan madaala. Keessaan bifaan miti kan madaalamu. Dhugaa soo dubbanna ta'e ani ganii Oromoo hundarraa haqa qaba. Xinnaa shaammotaadha hunda keessan irraa haqa qabaan. Kaleessa gaafa kaleessa biyya kana dhufe hooma Oromoon irraa ciistee beekti. Yoom na dhiistanii beektan biyya kana dhufe. Ji'a 3 biyya kana ergan dhufe ji'a 3 yoom na dhiistanii beektan. Yoomuma anaaf qabbara na laattanii beektan ergan biyya kana dhufe. Garuu waan hundayyuu kan danda'e gaafa haadha xiyyaati. Namni haadhaaf jedhee wareegama lubbuu laata. Gaafa haadha xiyyaati waan hunda danda'e. Miknaatum ani uffachuun narraan bareedu uffachuun natti mul'atu ana. Dibachuun natti mul'atu ana. Haadha qabaan haadha dadhabduu haadha harka xiyya eeggattu qabaan. Isinii galee ani hoo jiraatiniif ani jiraachuu hin dandeenye haadha qaba. Ofiif miti anan jiraadhu haadha xiyyaaf jiraadhaan. Takkayyuu ofiif jiraadhee hin beeku. Takkayyuu. Kanaaf waan hunda kana zin jedhe tiijiin ana caalteetii miti. Wal biratti odoo fidanii nu dhaaltanii anaaf ishee waan adda jiru tokko hin jiru. Garuu dadhabummaa ishee argaa bakka sanitti jaarsummaadha jennee wal geenya nuti. Jaarsummaadha jedhanii bakka sanitti nu fidan. Jaarsummaa sanis haa ta'u kottu waan hundayyuu haa ta'u kanan jedhee uff jedhee zim jedhee haa ta'u haa ta'u ani seexana miti jaarsummaan jiru please falmattu gadi beetu dubbisi bilbila. Kanaan waan san hundayyuu haa ta'u arraba san hunda argatan even unkaan hin gadda manni hona gubatu manni han gubate immoo building hunda gubate kiyya bichaa miti gaarummaadhaaf han gubates manni haa gubatu ani jira haadha tiyyaaf haadha kootiif ani jira lubbuun keenya achi keessaa bahee jira daa'ima jira achi keessa jaarsa jira building san keessa manni sun han gubate kan nama hundaatti building san waluma qabameeti building sun odoo jim jedhee boba'ee nama hunda boba'a garuu rabbi lubbuu teenya baasee jira bakka sanitti nama hundayyuu lubbuu keenya baaseera sini galee gaafa saniyyuu baga gubatte naan jette isheen. San hundayyuu dhiisee bakka sanitti nama tokkoof jettanii aarsaa kaffaltan, nama tokkoof jettanii waagaa laattan, nama tokkoof jettanii akka nama hin beekne taatan. Qotiyyoon biyya ofiitti bookkise biyya ormaatti hin barooda hin mar'ata jedhan. Biyya ormaatti waan ta'eef biyya ormaa waan hin ta'eefin gadi qabadhe haa ta'u jiraachuuf jecha jechuudha isin galee. Jiraachuuf jecha yoo ta'e mana seexanaan kwaakwaatan. Jireenya yoo barbaadan mana seexanaan kwaakwaatanii haa jiru. Mana seexanaa dhaqxanii kwaakwaatan bakka sanitti Namoota saniif je'ee gadi qabadhee haa ta'u tole je'ee bakka sanitti argame. Gini ishiin haga dadhabummaa sanii. Sakandii sanitti liivii seentee no. Ani hin qaanfadhu abbaa ko. Na argaa oole Oromoon miiliyoonni bakka sanitti bir na argaa oole. Hin qaanfanne. Haga tana hin qaanfanne. Garuu haga dadhabummaa ishee ilaale. Isin galee. Ani haa ta'u. Ammas taanaan borus taanaan haa ta'u Oromoo. Haa ta'u. Ani kana fedhu jireenya. Akkuma hin jiraadhu bichaa naaf eeyyama. Jireenya fedhaan. Jireenyaafis anan biyya sanii as dhufeen. Jireenyaafis waan san hunda mo'adhee kanan dhufe. Nama jiraattaniif jecha lubbuu keessan aarsanii kaffaltanii. Isin galee namni eenyumaa akkamitti isinii ibsa yaa rakkoo kiyya akkamitti isinitti himame akka itti hima sanuyyuu hin beeku biyyuma sanuyyuu bahuusu dogongora ta'e yaa rabbii koo aganjoo duras na geechisan rabbi namni biyya kana haa ta'u bichaa gaarummaadhaaf cillamni akkuma jiru ifti jira waan ta'eef homaayyuu miti ifti jira joo yoo isinii ifu fedhu bariin ni dhufti isinii galee ani gaafa gaafuma biyya kana dhufu nan ajjasan gaafuma biyya kana dhufu seexana natti naqan gaafuma biyya kana dhufu bubbee natti naqan hiriyyaan bubbee bubbee namatti naqti bubbee natti naqan gaafuma biyya kana dhufu isinii galee waan ani hin beekne tokko keessa waan takka wanna ani beeku tokkomtu hin jiru dhugaa ilma waaqayyooti wanna tokko wanna ani beeku tokkomtu hin jiru hoo nageenya malee yoo fillafiitii tiyya malee isaan xaxaxaxanii gamanaa gamasi xaxaxaxanii ana mastaawatii na godhanii ana saree na godhan rakkoo miti. Rakkoo miti waan hin nannetti waan hin hojjennetti hin qaanfatan waan ta'eef. Isin galee waan hin qaanfanne waan hin arra naasaamee Oromoo tiyya naasofne iyyuu anoo zimin jee naasofne san hundayyuu naasofne hurruma hurrumtaa san hundayyuu naasofne ani. Cimmiinfadheetuma zim jee haa ta'u jee kana zim jedhe immoo haadha tiyyaaf zim jedhe ammallee taanaan borullee taanaan dhugaa. Malee ani akkuma isaan na arrabsan akkuma isaan na abaaran san deebii dhabeetii miti. Abaaruu danda'a haasa'uus danda'a. Bakka kanatti nama namaaf namaaf jettanii waa baay'ee ni kaffaltan ni galee. Garuu haa ta'u gaarummaadhaaf qormaanni gaariidha. Dubroo maaram galataa argattu. Jira narras borus taanaan jira. Yoomumaayyuu jira. Gini Waaqayyoo oolmaa keessa isiniif haa kaffalu waan biraa waan jedhu. Anaaf kun hin malu haa ta'u garuu ulfaadha. Hundi keessan ulfaadha dhugaa Waaqayyoo. Anaaf kun hin malu waaqa. Maayyoo miti. Qormaanni kanuma jiru. Qormaanni yoo daangaa darbes xiqqoo ni ulfaata malee qormaanni anuma jiru. Waaqayyo qormaanni anuma jiru ga'e ani immoo biyyi lafaa anaaf miti kiristoosiif hin taane maa miti. Kiristoos ni qorte biyyi lafaa. Ana nama taraa kanaa miti kiristoos ni qorte. Galanni waaqaaf haa ta'u wanni hunduu darbeera. Biyaan sun kaan waan biraatillee dhabu har'aa dhiisaame. Waanuma hundayyuu haasa'u na hafu baay'een dhiphatinaa isiniin jechuu barbaadan liivillee dhufuu hin barbaanne takkittuman hojii kiyya eegala jeetuman hojuma kiyyaan liivi isinitti dhufuu barbaade. Haa ta'u wanni hunduu gaarummaadhaaf gin namni hagam haga bofa ta'e ilaalee jira hagam haga dadhab hagam haga bofa ta'e bofa namni dhugaa bofa namni dhugaa waaqayyoo bofa baajoo namaaf jedhanii bar waa baay'ee ni ta'ani namaaf jedhanii waa baay'ee ni ta'ani namaaf jedhanii waa baay'ee ni obsani akkasi waanuma hundaafuu baay'een dhiphatinaa isiniin jechuu barbaadeetini ganni ganni as jalatti argaa jira akkam jirta nagaa jirta an namallee haasofsiisaan jiru dhugaa biyya tana dhufuun dogongora ta'e ture maal gootarree rakkoodha kan biyyaa nama baasu biyya sanitti illee otoo naam odoo haalli biyya sanii naa mijatee jiraate biyya kana dhufu ture rakkootu immoo biyya sanii as na fide ta'itti laata nan nyaadhaa laata nan dhugaa laata kan jettu immoo achi as na fide biyya kana biyya sanitti illee natti hin tole dhugaa kan biyya san waggaa shan biyya san keessa jiraadhu hidhameen jiraachaa ture biyya sanitti garuu nagaan qaba ture biyya san nagaan qaba ture namni na zuuraa jiru hin jiru ture nagaadhaan haadha tiyyaaf jiraachaa ture garuu biyya kanaa dhufe wii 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 nama keenya biyya kana keessa jiru immoo wii wii waaqayyo garuu isin baalu waan biraa waan dubbadhu ummata jireenya namaa hin jaallanne dhugaa anuu kanoo nama bira hin ga'u anuu nama tana bira hin ga'u anuu bakka namaa hin ga'u anuu waa'ee namaa naasa'u argitan akkam akkamitti isinitti ibsaa bar rakkoo tiyyallee ibsachuu wallaaleen. Akkan itti dubbadhu wallaale. Gubaa garaa kiyyaa akkan itti dubbadhu akka isinitti agarsiisu wallaale. Otoo waan danda'ame nama agarsiisuu danda'ame, garaa kiyya akka itti banee odoo isinitti argisiise, gubaa kiyyaa akka itti banee isinitti agarsiise. Maal joo, maal yeroo tokko tokko nama dhiisan gaariidha bara. Nama tokko tuffatanii dhiisan bara. Nama tokko jibban ni dhiisan. Karaa isaatillee deemuu dhiisan nama sana. Erga bakka ganniin tun badduu taate, erga ganniin tun jibbamtuu taate, ganni jedhamtu tanayyuu ni dhiisa bara namni silaa bakka. Ni dhiisa bakka, kalli balli jedhee ofirraa dhiisa. Ni dhiisa, tuffatee dhiisa nama kana, bakka tuffatee sini galee. Jibbee dhiisa silaa namni. Karaa nama karaa namni sun deemu iyyuu hin deemu. Sini galee. Malee gizmoo hunda, gizmoo hunda, gizmoo hunda, gizmoo hunda. Gawunnati dha kun egaa. Malee nama jibban hin dhiisan kalli balli. Nama tokkoon jibbeen maqaa nama saniitu hin dhawwan. Maqaa nama sanii hin dhawu, jibbee taanaan nama sana. Leesh maqaa isaa dhaa silaa jibbeera. Silaa hoo isaan barbaade leesh maqaa isaa dhaa. Sammuu kiyya keessa illee hin baasa ture. Gin maali kun? Gawunnati dha moo beekumsa moo maal jenna kana rabbiidhaati. Na akkasii isiniin jaa uummata koo. Akkuma feetan illee jettan ani keessanii. Ani tanuma kunoo malkeen tiyya tanuma. Homaan sitti hin daballe, homaan sitti hin hir'ise, tanuma kunoo chiwnaatti. Ganniin tanuma dhugaa. Eenyumayyuu mana hin caala. Harka hin laanneen. Eenyumaaf harka hin laanne dhugaa. Gargaarsa nama takkaatis hin barbaanne, eenyumaaf harka hin laanne. Dhugaa Waaqayyo. Eenyumaaf ammas immoo eenyumaaf harka hin laadhu. Haguma feete iyyitan malee eenyumaaf harka hin laadhu. Haguma feete. Haguma feete iyyitan malee eenyumaaf harka hin laadhu. Jira mootiin moototaa. Eenyumaaf harka hin laadhu. Rabbiin koo jira. Rabbii gaditti dhala ilma namaati, nama akka kiyyaa moo, nama akka kiyyaa tortoraa, nama akka kiyyaati moo, nama akka kiyyaa saree dhaabbakkee laachuuf moo hin laadhu. Eenyumaafuu. Eenyumaafuu. Waaqayyo eenyumaafuu bakkee laadhu. Iyyataniituma dadhabdaniitti dhiistan malee ani eenyumaafuu bakkee laadhu. Inni faajinaa isiniin jechuu barbaade tana. Ani amma boruun booda nanuun agartana. Boruun booda ganniin ayyuun agartu, koottaa shiita kiyya narraa bitaa malee, koottaa meeshaa kiyya narraa bitaa malee, waa'ee namaa bakkumaayyuu hin qabu. Ammaayyuu waan miidiyaa kana argeef, waan hojii tiyya dhaabee mana taa'eef. Waan hojii dhiisee mana taa'eef malee hojii kiyya irra jiraadhe ani isinuuyyuu hin argu. Namaayyuu hin argu. Ani koo biyya kana gizeen achi baay'isee, gizeen Joordaan jiru san guyyaa guyyaan haadha tiyyaa sosiisa ture. Guyyaa guyyaan garuu biyya kana dhufee yoo ishiin naa dawwalte malee haadha tiyyaa nama hin dawwalle. Haga kanaan hojii kiyya irratti tukratii qabaan. Haga kanaan jireenya tiyyaaf tukratii qaba. Amma garuu waan taa'ee jiruufan isin argaa jira. Waan an taa'ee jiruuf. An na teechise, giddiin na teechise, jaaladhee miti kanan taa'e. Giddiin na teechise. Giddiitu harkaan miila hidhee na teechise malee jaaladhee miti. Dhugaan isiniin jedha. Jaaladhee miti. Kana san fide immoo gaarummaadhaaf. Kun isaan dhufe immoo gaarummaadhaaf. Waan hin barbaanneef Waaqayyoon. Yeroo tokko tokko Waaqayyoon waan hin barbaanneef. Waan inni barbaade immoo kophaa naa jira, maaltu beeka. Waan biraa naa barbaadee jira ta'a inni, maaltu beeka. Garuu isin hin dadhabinaa. Baay'umaan dadhabinaa isiniin jechuu barbaadee tananii, dhalli ilma namaa nama bakka. Namni namummaadhaan kabajamuu qaba. Nama namummaadhaan nama kabajetu rabbi isaatillee kabaja qabaaf. Ati nama namummaadhaan hin kabajne taanaan dogongorteetta. Baay'isee. Dogongorte, uumaa rabbii keessa galteetta. Namni rabbi uume. Kana nutu uume, beektu, carqiiwwan kan waan akkanaa kan nutu uume, kun uumaa namaati. Namni garuu uumaa rabbiiti. Uumaa rabbiiti namni. Rabbi uume kaa. Dogongorteerta yaa rabbi jechuun waaqayyooti rasaasa walitti qabdeetta jechuudha. Rasaasa walitti qabdeetta waaqaan. Maaluma baay'ee naasa'u naafu amma. Ganni koo galisi gasha. Baay'ee naasa'u naafu. ብዙ አላወራም። ብዙ ባላወራ መልካም ነው። Dhugaa. Baay'ee naasa'u. Baay'ee marrimaan koo na gubateera, baay'ee naasa'u. Cincee jira, baay'ee naasa'u. Nan cincee. Ganni koo.